Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 haga 7 walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloohertzii 17,850 irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akkam waltan dhaggeeffattoota keenya. Raadiyoo sagalee Oromoo irraa kan isiniif darbu sagantaa roobii waxabajjii 4 bara 2014 qabnu isiniif qabannee dhiyaanneerra. Har'a qophii tibbanaa fi marii dargaggoota Oromoo waliin taasifame kutaa 5ffaasaa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hiriira nagaa biyya Awustiraaliyaa keessatti godhame ilaalchisee gabaasa gabaabaas ni qabna. Har'allee sababa hanqina yerootiin qophii mala jireenyaa hin dhiyeessinu. Sanaaf dhiifama isin gaafanna. Isin keessummeessuun kan isin waliin turu Alallisee Wadaajooti amma gara oduutti isin dabarsa. Akka moltan dhaggeeffattoota keenya oduu saatii kanaaf qabnuun isin dhageessisaa an oduu kan isin dhageessisu dhaabasaa waq jiraate duraan dursee matoota oduu. Waraanni mootummaa Itoophiyaa barattoota Oromoo mirga falmaa gochaa jiran ajjeesuutti fufe hawaasni Oromoo biyya Awustiraaliyaa kutaalee 5 keessa jiraatan immoo gamtaadhaan hiriira guddaa taasisan qorannoon miseensota OPDO irratti gaggeeffamaa jiru dabballoota 500 hojiirraa ari'achiise. Amma oduu bal'inaan. Hawaasni Oromoo Awustiraaliyaa kan kutaalee adda addaa keessa walitti babba'an wixata darbe hiriira guddaa magaalaa Kaambeeraatti ba'an. Hiriirri uummati gara 400 ol ta'an irratti hirmaatan kun guyyaa guutuu kan gaggeeffame yoo ta'u gaafatamtoonni waldaalee hawaasaa bakka bu'oota mootummaa fi mormitoota biyyaa waliin dhimma Oromoo irratti haasa'anii jiru. Dhimma kana irratti gabaasa addaa oduu booda ni qabna. Oromiyaa keessatti bilisummaa Oromoof wareegamni bahaa jiru dabalaa akka jiru gabaasame. Gabaasaan raadiyoo sagalee Oromoo akka gabaasetti gidduu kana callaa barattoota Oromoo mirga saba isaaniif falmaa godhaa jiran 3 hidhattoota mootummaatiin ajjeefamanii jiru. Akka kanaan barataa Daawit Waaqjiraa fi barsiisaa Magarsaa Abdiisaa Oromiyaa lixaarraa hidhattoota mootummaatiin erga reebamanii booda akka ajjeefaman beekameera. Haaluma wal fakkaatu yuunivarsiitii Haromaa keessatti barataa kan ture barataa Nuraddiin yookaan immoo Alisaan Hasan barataa kompiitar saayinsii waggaa 2ffaa kan ta'e mana hidhaa keessatti reebame lubbuunsaa darbuun beekameera. Godina Shawaa Lixaa magaalaa Baakkootti kan dhalate barataan kun waxabajjii 2 bara 2014 mana hidhaa keessatti lubbuunsaa darbuun beekameera. Barataa Naa'ol Kabbadaa kan siviilii injiinaringii baratus mana hidhaa Maakalaawii keessatti erga reebame booda miidhaan guddaa waan irra ga'eef yeroo ammaa kana hospitaala Xuqur Ambassaa keessatti wal'aanamaa akka jiru beekameera. Ebila 25 irraa kaasee haga yoonaatti barattootii fi sabboontoonni Oromoo mirga uummata Oromoo falmaa godhan 250 ol ta'an hidhattoota mootummaa Itoophiyaan akka ajjeefaman beekamee jira. Miseensota OPDO qorachuu fi aangoorraa kaasuun itti fufee jira. Amma yoonaatti gabaasa arganneen dabballoon OPDO 500 ta'an sadarkaa adda addaarraa kaafamanii jiru. Akka keessa beeksonni odeeffannoo nu dabarsanitti yeroo ammaa kana miseensotii fi kaadiroon OPDO sadarkaa adda addaatti argaman haala Oromiyaa keessa jiru irratti hirmaannaa isaan qabaniin kan wal qabate qorannoo guddaa keessatti argamu. Keessaayyuu Shawaa Lixaa fi Wallaggaa Lixaa keessatti qorannoon kun jabaatee kan itti fufe yoo ta'u qorannoo caasaa qulqulleessaa jedhamee moggaafame kana miseensota OPDO 500 ta'an sadarkaa bulchiinsaaf dabballummaa adda addaarraa kaafamanii murtii eeggachaa akka jiran beekameera. Dabballoon OPDO kun qoratamaa kan jiran dabballoota Tigraayin ta'uun beekameera. Miseensi raayyaa Itoophiyaa durii kan dhiyeenya kan haadhaaf abbaa ijoollee 3 rasaasaan tumee ajjeesuun shakkamee mana hidhaa Qaallittii keessatti argamu gidduu kana erga miliqee booda otoo tapha kubbaa miilaa ilaaluu qabame. Namtichi ajajaa dhibbaa Geetayee Alamee jedhamu kun baatii bitootessaa keessa sababa waldhabdee daangaarraa kan ka'e magaalaa Finfinnee keessatti ollaasaa akka turan haadhaaf abbaa ijoollee 3 rasaasaan tumee ajjeesuun himatame. Mana hidhaa Qaallittii keessaa ba'ee guyyaa 10 booda otoo kubbaa miilaa istaadeemii Finfinnee keessatti doo'achaa jiru poolisiidhaan akka qabametu gabaafame. Yeroo ilmaan Oromoo yakka tokko malee hidhaman tajaajila gahaa dhabanii mana hidhaa keessatti dhumaa jiranitti deeggartoonni mootummaa Itoophiyaa immoo akka barbaadanitti ba'anii galuudhaaf carraa kan qaban ta'uun beekamaadha. Jaarmiyaa miti mootummaa Mission for Mission jedhamu yookaan immoo namootaaf jedhamu hundeessuun biyyoota hedduu gargaaraa kan turan Dr. Karl Heinz addunyaa kanarraa boqotan.
Dr. Karl Heinz biyya Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa hedduu keessatti bishaan mana barnootaaf tajaajila guddinaa babal'isaa turan. Dr. Karl lammii biyya Oostiriyaa yoo ta'an dhalatanii waggaa 86 torban darbe addunyaa kanarraa darban. Hojii jaarmiyaa miti mootummaa keessatti waggoota 33f hojii boonsaa waan galmeessaniif badhaasa kabajaa hedduu argatanii akka jiran seenaa isaaniirraa hubachuun ni danda'ama. Oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanuma. Jaarsaaf jaartii ijoollee otoo hin jedhiin hawaasti Oromoo Awustiraaliyaa kutaalee Awustiraaliyaa 5 keessaa walitti dhufan magaalaa guddoo Kaambeeraatti argamuudhaan waxabajjii 2 bara 2014 hiriira guddaa godhanii jiran. Hiriira kanarratti dhaadannoo garaagaraa akkasumas suuraalee barattoota ajjeefamanii qabachuudhaan mirgi barattootaa akka eegamu Awustiraaliyaan maallaqa ishii seeraan ala mootummaa uummata ajjeesutti akka hin kennine gaafataniiru. Daraartu eessaa dhufte? Ani Sidiniirraa baay'ee. Maaliif Sidiniirraa baatee har'aas dhufte? Sidiniirraa wanni baanee dhumnee fi biyyattiin warra keenya ijoollee Oromoo ajjeesanii mirga hin qaban isaniif mirga isaanii sanii iyyachuu fi Awustiraaliyaan akka qarqaarsa irraa dhaabdu akka godhanii. Maqaan keenya jedhama? Carraan jedhama. Carraa eessarraa dhufte ati? Queensland irraa dhufe. Wanti nuyi asitti argamnee fi barattoota qonneen bulaa. Sagalee kee ol fuudhu. Qonneen bultoota Oromoo barattoota Oromoo biyya Oromiyaa keessatti dhumaa jiran nirraa kan ilaalchisedha. Maqaan koo Dinqee Teessooti Sidiniirraa dhufe. Maaliif dhufte Dinqee? Uummata Oromoo warra ammaa mana hidhaa jiranii mirga isaaniitiif falmanii warra miidhamanii akka isaan jastisiitti dhiyaatanii fi warri hidhamanis akka isaan hiikaman kanumaaf mootummaan biyya kana akka Itoophiyaa sappoortiin gooneef jennee protestiidhaaf. Maqaan keenya jedhu? Maqaan kee Firoomsaa jedhama. Firoomsaa har'a eessaa dhufte? Melbourne. Maaliif dhufte as? As akka dhufeef hiriira nagaa bahuu fi barattoonni keenya biyyatti dhumaa jiranii daa'imni dubartoonni biyyatti dhumaa jiranii kana mootummaa Awustiraaliyaa akka dhaga'ee waan kana dhaabuuf yoo danda'e akka nu gargaaru. Eenyutu ajjeese barattoota? Wayyaanee. Maaliif ajjeesan? Isaan firiidamii fedhanii nagaan biyya ofii keessatti biyya ofiitti raari'amaa jiranii biyya isaanii keessatti nagaan jiraachuu fedhanii kanaaf ajjeefamaa jiru. Hiriira kanarratti gaafatamtoonni waldaalee koomunitii Awustiraaliyaa keessa jiran wal ta'uudhaan gamtaadhaan bakka bu'aa mootummaa dubbisaniiru. Wanni guddaan immoo wanni bu'aa irraa argate yoo jiraate akka nu wajji dalagan akka immoo fuuldurallee dhufanii yoo nuti waan akka Federation Square fi waan akkanaa qabaanne akka dhufanii nu wajji wal baratan akka immoo haajaa teenya tanallee mangistii amma jirtuuf isaan mangistiidhaa miti isaan oppositionaa mangistii amma jirtuuf gizee eeggatanii bikkaa fi gizeetti akka dubbii san kaasan ballamanuu seenanii irra guddaa akka foreign affairs wajji walqunnamnu tattaafata goonanuun jaan. Pointi tokkittiin ka Jamaalii irratti da'uu fedhu wanti nu gaafanne tokko guddaan namni wayii wanti kun qajeelaa jedhee himuu qaba dubbachuu qaba. Kanaafuu mootummaa irrallee hin jiran oppositionii loola wanti kun qajeelaa jettanii dubbachuu wanti isin dhoogu waan hin jirreef barreessaati wanti kun qajeelaa miti United Nations waan kan akka investigeetii godhu yoo Itoophiyaan ka diddu taate ammoo gargaarsi akka irraa dhaabatu jedhaati barreessaa jennaan warra kaawwan warra armaan dura ministeera dura nama lamaa biraa idaadheeti mari'adheeti isteetmentii miidiyaaf gadhiif naagasaa waliin mari'anneen boodaa jedhaniiran akkama kunoo Minnesootatti godhaniisan. Mootummaa federaalaatti bakka bu'aa paartii Giriin kan ta'an Adam Bandeetillee bakka bu'oota waldaa hawaasa Oromoo kana dubbisaniiru. Kana malees gara dhumaarratti baanii daqiiqaa muraasaaf uummata wajjin haasaa godhaniin hawaasa Oromoo uummata biyya keessatti rakkachaa jiruuf sagalee ta'an galateeffatanii gara fuulduraatti sagalee uummata Oromoo karaa danda'aniin akka dhageessisanii fi nagaaf dimokiraasiin akka jiraatuuf akka hojjetan ibsaniiru. Gabaasa qindaa'eef Abasaa Waqjiraa.
Kaambeeraarraa. Qophii tibbanaa. Fincila biyya keessatti deemaa jiru walqabatee lakkoofsi Oromoo hidhamanii ajjeefamanii yookaan ukkaanfamanii akkasumas immoo kan barbaadamaa jiran hammadha jedhanii afaan guutanii dubbachuun nama rakkisaa jira. Mooraan waraanaallee mana hidhaa akka ta'e gabaasni mirga dhala namaa kan ministirii dantaa alaa Ameerikaa kan bara darbe Itoophiyaa irratti baase immoo ragaa tokkodha. Oromoo hidhuu fi duukaa bu'anii qabuun immoo biyya keessa qofaatti daangeffamee namne biyya alaattillee faanuma baqateera fakkaata. Baatii darbirraa kaasee bifa addaan Oromoonni biyya Sudaan keessa jiraatan hedduun isaanii mana hidhaa Ajanabii fi Kaartum akka hidhamanii jiranii fi hedduun isaanis qabamanii gara mootummaa Itoophiyaatti kennamanii biyya keessatti warri deebifaman jiru jedhama. Qophiin tibbanaa keenyarraas kanuma irratti xiyyeeffata. Haala Itoophiyaanotaa fi Oromoota Sudaan jiran mudachaa jiru warruma abbaa dhimmaarraa haa dhageenyu. Kaartum irraa nama sababa nageenyaaf maqaa isaan dubbannetu hima. Akka waliigalaatti yeroo ammaa kanatti Oromoo hedduu miidhaa hedduu irra gahaa jiru qabamee biyyatti darbatamaa jira. Hafuura isaanii utuu hin argin namni tokko jedhama sadii biyya afur hidhamaa jira biyya kana keessatti jechuudha. Mootummaan kun ilaalchi saba Oromootiif qabu ilaalcha addaati. Uummata kana kan to'annaa jira jechuun mootummaan Suudaanidha. Sana booda isaan haala irratti waliigalanii akka dhimma waliigaltee isaanii irratti hundaa'anii kan isaan uummata kana qabanii dabarsaa jiran. Dhimma baatii affaffaa kana keessa kan qabamanii mana hidhaa jiran hedduutu jiru. Kanneen ID kaardii kan baqataa osoo qabanii jiran illee hin jiru. Kan Afrikaa hin qabne illee qabamanii kan jiran hin jiru jechuun Oromoonni hedduu. Sababiin qabamanii fi kana jedhamee wanni addaamee wanni itti himamu hin jiru. Kashaa jedhu kashaan kun immoo yeroo mootummaa matuu walii galteedhaan akka yeroo suudii irraa hojjetamaa ture sanatti hin qabaa ka barbaade mana murtiitti dhiyeessee mana murtiin sana hin boodatti gara biyyatti kan darbatamu hin jira. Kanas keessatti jallatti kan ittiin jira jechuudha. Amma namni qabamee humnaan biyyatti deebi'ameeru hangisaa beekama? Namoonni darbataman hin jiru. Namoonni qabamanii asirraa kan darbataman hin jiru. Sudaan namoota hiitee warra mootummaan Itoophiyaa barbaadu immoo dabarsiteetti kennitee jedhamti. Warra qabamanii biyyatti deebisuudhaaf jedhaman keessaa immoo namni lakkoofsa 8809/000004 jaarmiyaa koolugaltoota baqattoota addunyaa biratti kan galmaa'eeru USA deemuudhaaf kan eeggataa jiru namni keessatti argamus jira. Kanaaf dhimma kanarratti UNHCR dubbisuudhaaf itti bilbilee xaariin booda dubartiin maqaan isaanii Maartiin jedhaman kanarratti namni ibsa kennu itti gaafatamaa kutaa ittisa baqattootaa obbo Muhammad Alsaafii akka ta'an naaf ibsanii isaanitti na dabarsanii na quunnamsiisan. Obbo Muhammad Alsaafis na dubbisanii eeginaan jedhanii bilbilli cufame. Deddeebisee bilbilees hin milkoofne. Yes, good afternoon. My name is Marty. I'm not involved in the refugee protection. Public information officer, and his name is Mohammed Al-Fati. Hello. Yes, good afternoon. Hold on. Imbaasii Itoophiyaa bakka bu'anii Oromoota kan duukaa bu'anii biyyatti kan deebisiisaa jiran immoo Oromticha obbo Muhammad Tufaatii jechaa dhageenye kanaan isaan dubbisne. Akkam ooltani? Nagaa obbo Muhammad Tufaatii. Muhammad Tufaatii. Ani raadiyoo sagalee Oromoo irraa isinii bilbilaa Heegirraa. Oromoonni hedduutu hidhamanii hiraaraa jiru jedhani Itoophiyaanonni warri kaanis gariin immoo ukkaanfamanii gara Itoophiyaatti kennamaniiru warri UNHCR keessatti maandeetii qabanis jedhani isin akka imbaasiitti waan kana quba qabdu. Mootummaan Suudaanii uummata curaafuu waraqaa akka baafatan ibsisiisee jira. Imbaasiileen akka waraqaa kana baafatan naannootti deemnee uummata keenya himnee jirra. Waraqaa bitaasaa jedhamu tokko uummanni baafatee jira. Nama isaan baafannee fi nama haaraa biyyarraa seenutu yeroo baay'ee hiraara keessa seena malee namni waraqaa qabu uumaa akkasumara rakkoon isa qabataan jiru. Amma akka imbaasiin beekutti namoota meeqadha hidhaa keessa akka jiranii warri Itoophiyaadhaa dhaqan? Hidhaan bifa lama obboleessu. Hidhaan biyya kana keessa jiru bifa lama. Hidhaan tokko hidhaa uummata diraagii baangoo fi jimaan qabamee hidhamu jira. Inni ammoo waggaa dheeraatti murtaaya. Hidhaan kun ammoo warruma daangaa kutanii biyya ambaa seenan akkuma qabaniin nama wanta kan qabne biyyatti deebisaa jiru sani. Sanitti waan biraa waa baay'ee wannoon hin jiru. Lakkoofsaan beekamaa garuu walumaa galatti warri amma hidhamanii jiran? Warri amma hidhamanii jiran lakkoofsaan hagana jedhee waan beeku qabu maaliif deebii guyyarraa namoonni biyya ambaa daangaa fudhanii seenan kun
yeroo gabaabaatti illee bakkee mana hidhaa cufa to'annee jirra waan akkasiisan jira. Namoonni Itoophiyaatti deebifanii hammam ta'u mayoona? Dhiyoo kana namni naannoo Liibiyaatitti qabamanii namni miidhamanii jirantu jiru. Namoonni hedduun isaanii namoota gadi 135 bishaaniif midhaan dhabanii Suudaanii keessaa bahanii dirree Liibiyaa keessatti kadhumaa jiran mootummaan Itoophiyaa embaasiin as jiru gargaarsa daddafee akka mootummaan Suudaanii qaqqabu godhamee dhufanii akkasumaan uummanni sun asitti deebi'anii mootummaan dhufaniitiin fuudhanii dandamachiisanii gara masammaatitti deebi'anii jiru. Gamiin tokko immoo komeen isin irratti dhaga'amu jira embaasii Itoophiyaa kanatti jirutti adda durummaa immoo isin obbo Mahammed Tufaatu ilmaan Oromoo adda durummaadhaan qabee hiisisee ukkaamsee mootummaaf deebisaa jira. Warra biyya keessatti maqaa adda bilisummaa ta'e Oromootiin hidhaa turan faatu ukkaamfamee deebisaa jira. Oromootumatu Oromootti diina ta'ee jira jedhanii warri isin komatan jiru. Maal jettanii obbo dhugumadha wanti kun obbo Mahammed? Kuni dubbii sobaati. Nuti nama Oromoo ta'e dhiigaan Oromoo ta'e cufa isaa ofi qabnee bira finnee waliin teennee jenna. Waa'ee embaasii jechuun bakkee irra jiran malee bakkee akkasumas agartee siyaasaaf nama onkuranii miti. Kanaaf kun dubbii sobaa olola kijibaati. Namoonni hattuun tokko yookaan namoonni siyaasa illee hubanne waan haasa'an malee wanni akkasii sun hin jiru. Uummanni bal'aa beekaa nama Oromoo keessaa itti xiyyeeffatee hin jiru. Suudaaniin Amaara nama Habashaa ta'e cufa isaa bifa tokkoon yoo qabdellee bifa tokkoon nullee ammoo akka Oromootitti Oromoo taanee bakka kana dhaabannee dalannee afaan keenyaan dubbachuun yoo akka ta'ee namoota tokko gammachiisuu didee nama golga Oromoo uffatanii laakiin Oromoo irratti duulan uummanni Oromoo kaartuu keessa jiru akka mul'atu goonee TV Oromiyaatiin akka taruu fi dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo akka kabajamu haaluu namni kuma jaha ol akka irratti kasamu goone maaliif akkanatti Oromoon as keessaa mul'ata? Siyaasni Oromoo biyyattii Suudaan keessatti maa mul'ata warri jedhan hedduu jiru. Laakiin yeroo ammaa kana keessatti Oromoon kaartuun jiru mul'atuu qaba. Ka jennu xiyyeeffannoo akka oopidootitti xiyyeeffannaa goone uummata kuma jaha ol garee ispoortii 14 liqqaamnee bifa kanaan sochoosaa jira kaartuun keessatti. Deebisuudhaaf abbummaadhaan kan socho'aa jirtan isinidha isiniin jedhu. Fakkeenyaaf nama maandeen isaa 88090T0004 jedhamee nama Tamaam Fiqaaduu Dhugaasaa nama jedhamu deebisuudhaaf irratti hojjetaa jirtu isiniin jedhanii mana hidhaa keessatti hiraaraa jira jedhan. Maal jettan asirratti? Maal seetanii dhiifama wajjin nuti akka embaasiitti wanna UN qabate UN fudhata. Waa UN natu hojjeta malee waa UN keessan seenu nuti ka keessa seenu maali jennaan waan waliigaltee mootummaan Suudaaniitii fi mootummaan Itoophiyaa embaasii waliigalee jira. Waraqaa jahaa ka kennamu kana isa kana. Ka UN ammoo jara dhagee waan san hordofa. Biyya deebinaa maalii goonaa waan akkasii injiru. Waggaa 23 booda siyaasaaf jecha yookaan adda bilisummaa yookaan ati maali jedhamee barbaadamuun baay'een jiru. Naannoo homaa waamni hagas mara miidhaa jarri fidanillee waan hin jirreef as keessatti illee ammoo hedduun isaanii socho'anii waan jiraataa jiraniif mootummaan akka hunda hagaan argate xiyyeeffannaa akkasiin qabu. Tokko kan Itoophiyaa irratti dhiyaatu warri dhiyaa fi Human Rights Watch fa'aa kan dhiyeessan maal jedhu Keeniyaa irraa namoota Oromoo hedduu ukkaanfamanii galanii warri hidhaa keessa jiran jiru warri du'anis jiru. Kaartumarraa weellisaan Kadir Martuu ukkaanfamee deebi'amee mana hidhaa keessatti hiraarri guddaan irra gahee jedhaniitu wabii dhiyeeffatu. Ammas warri ukkaanfamanii deebi'aa jiran kun Kaartumirraa Oromoota kanaan dura maqaa ABO'tiin shakkamanii yookaan biyya jireenya dadhaban ammas barattoota fincila biyya keessatti deemaa jiru keessattuu magaalaa Finfinneen kaartaa ba'ee waliin qabsiisee isaan hordofamaa jira waan jedhaniifidha kan isinitti kaase obbo Maammed Tufaa. Jechuun sirriidha maal Kadir Martuu dhugaadha nu bira dhufee embaasii Itoophiyaa keessatti dhufee sirbee bashannanee jimaa embaasii keessatti kenninee fi nyaatee waa ayyi haajaa waan sila barbaachisu cufaa waa hundaa jedhamee eegasii
seeraa odoo hin baafateen qaama bulchiisa biyyattii odoo hin gaafateen waraqaa seeraatiin ala turre walitti qabuudhaan qabaman. Ani battalatan jira bakka madrasiisan irra jira. Manni gartee uffata aabaa uffatee sirbu jira. Alaabaa aabaa uffatee sirbu jira. Tokkochi isaan qabamne namoonni sun. Katabe mootummaa Suudaaniiti waraqaa kamiin sirbisiiftanii waraqaa kamii akkana gootan jiranii badiisaa lammataa ammoo dubbii oofisanii sanitti iyyanii kaan jiranii mootummaa wayyaanee tokkos godhaa dubbiin jirre kana fidanii faffacaasan. Biyya galee hidhameera reebameera manidhaa keessa tureera biyyatti immoo maaf akkas ta'e? Ani quban qabu san. Dhaggeeffattoota keenya qophii tibbanaarraa kanumaan xumurreerra waan nu dhaggeeffattaniif horaa bulaa. An Dassuu Duulaati. Midagada alas bareda kandura boda siume kabda inafinko meyako akkam bareche marake tolche wakasi ume galatangalche inafinko meyako akkam bareche marake tolche wakasi ume galatangalche kule Kumala addunyaa sirba isaatiif hedduun galateeffannaa akka mooltan dhaggeeffattoota keenya kun kutaa shanaffaa marii dargaggoota Oromoo sadarkaa addunyaatti bakka adda addaa jiran waliin taasifnee isiniif dhiyeessaa jirrudha. Kutaalee darban keessatti fincila barattoonni Oromoo biyya keessatti gaggeessanii fi wareegama bilisummaa Oromoof jecha barattoonni Oromoo baasaa jiran kanaan kan wal qabatee dargaggoonni Oromoo maal gochuu akka qabanii fi egereen akkamitti deemamu akka qabu irratti marii gaggeeffamaa jirudha. Mariin keenya kutaa shanaffaarraas kanuma itti fufeetu adeemaa jira. Mariin keenya kutaa shanaffaas dhimmuma kanaan kan wal qabateedha. Mee dhimma Oromoo kan gara fuulduraa tarkaanfachiisuu irratti imaammata akkamii uummati keenya qabaachuu akka qabu, aadaa akkamii jabeeffachuu akka qabu, marii goone irratti yaada dargaggoo falmataa dhiyeesserraa isin dhageessisuun eegalla. Gaafii baay'ee jabaataadha magaaluu ni yaala. Gaafii baay'ee bareeda tokko. Akkuma ati jette uummanni keenya kan durillee ta'e kan ammaallee ta'e waan yaadni akka durii sun hin jira jechuudha. Yeroo hundaa akkana taanee waan jedhu baggaruu maal goona eessa deemna maal uummata kaa waliin goona waan jedhuuf keessaa qaba jechuudha. Garuu ani yeroo tokko warra uummata durillee hoo jedhu kana waa tokko uummata keenya ibsuu barbaada. Maal yoo jettee uummata durii kuni waa sirriirra hin jiranii waa heera mataa hin jiran jechuudha. Maaliif nuti akka uummata tokkootitti dhallee borullee gurguraa'uudhaa fi waan dur nu qunname beekuu qabna. Egalee waan ufafoo ittiin deemnullee beekuu qabna jechuudha. So kanaafuu wanni duraallee baay'ee barbaachisa. Garuu yeroo hunda waanuma durii irratti yeroo guddaa gumne jechuudha. Yoo waanuma durii irratti aarima sanii ganama galgala waanuma san bichaa taate waan waan jeffannetti jira. Kanaafuu nuti hadda waan ufafoo irratti jabaachuu qabnaa jechuudha. Tokko akkaataa itti jabaannuuni poolisii baasu. Poolisii jechuun uummanni keenya hoggaa 5 eessa jira, hoggaa 10 eessa jira, hoggaa 20 eessa jira, hoggaa 30 eessa jira ka jedhu digalee artikulatii ta'ee lafa kaa'amuu qaba. Kana ka godhu eenyu hoo akkaataa itti jette kana ka godhu uummata isiiti. Uummata Oromooti kana hunda godhuu danda'u. Dargaggeessa ka godhuu danda'u. Jaarsa ka godhuu danda'u. Shamarran dubaran ka godhuu danda'u. Kanneentu godhuu danda'a. Keessaayyuu ammoo warri intellectual warri hin jennuuni warri roga baratee hin jiru warri addunyaa irra jiran kunniin qooda keessaa fudhachuu qaban.
Chatisaniituma ta'anii yoo rakkoon jiraate yookiin yoo uummanni keenya kiraayisiin jiraate walitti fiiguu hin taane warri Profeesara Dr. Poolisii kana baranne inni jedhan walitti dhufanii artikilatti uummataan waan akkanaati sagantaa akkanaa mataa baasaa jedhanii jaarmiyaa walitti fidanii dhiibbaa irra godhanii jiru kafa odeessisuun baasaadha. Kana yoo akka isaaniif hin jenne I think clear view hin qabaannaa eessa akka deemnu qabaannaa yoo deemniitiin biyyoota akkaaban bira dhaqee akkaataa itti himachuu dandeenyu ni jiraata jechuudha. Maaliif yoo kana jedhu namni amma ati olmataa wanni akkana jedhu faasii akkana sappoortii godhan ani isaan godhaa jiru maaloonni jedhanii kun jechuun jechuutti jiru waan baay'ee tokko argee jechuudha. Waan baay'ee tokko yeroo garii nuti akka saba guddaatitti saboolleen biyya keessa jiranillee saboolee gurguddaa akkamitti kanniinuu isaaniif dubbachuu dandeenya waan jennu iddoo dhugaa mataa keessatti baay'ee yaadneetiin jennee barbaachisaa. Yoo amma fakkeenyaaf Gambeellaa keessatti uummata lafarraa buqqisaniitiin ari'an amma nullee nutti deebi'aa jira. Akkamitti kana hunda dhuunfannee tokko kaanee akka saba guddaatti dhuunfannee yoo waan kana odeenya akka jedhu uummanni keenya dhugaa roogatti itti yaadeetiin irratti dubbatee mari'atee waan kana odeessisuu danda'a. Yoo san yoo humni kan akka guddaatti akka guddanne yoo wannoo waan biyyattii san keessa ta'u dhuunfanneetiin mootummaan wanni godhaa yoo kana dhaabbachuu qaba waan jenne uummata kaawwaniif illee dubbanne. Gaafsa leadershippiin ummaanuu akka uummataatti argisiisna. Kanaafuu waan akkana kanarra godhuun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Kana dargaggeessi uummanni biyya jiru keessattuu uummata kana kan jijjiirama kana hundi fiduu danda'u. Mee dhugaa tokko dhugaa walii kenne akka uummata biyya alaa tokkotti wanni godhuu dandeenyu qaaruudha akkuma siin kennite qarshii ta'ee yaada ta'ee. Garuu uummanni waan kana mootummaan kun akkamitti uummata keenya irratti hin haa dhaabu jedheetiin kan murteessu uummata keessa jiru. Asii naan Yurooppii Ameerikaa fi Austraaliyaadha. Wanni nu impaktii dhugama yookaan godhuu dandeenyu oo dhugaa waliin obboleeyyan kenna dikka isin galee warri biyya keessa jiran kun roga itti yaadanii ofuma keessa wal ijaaranii mootummaa akka uummata keenyarra kan deebifne akka saba kaawwa irratti hin deebifne baasanii fi qofa uummata keenyaan deebisuu qaban jedhee yaadni hiyyaadha. Hedduu galatoomii bariitu waa'ee daldalaan nama guddisuu waan jedhu kaafteettu. Amma namoonni iddoo adda addaa jiran waan danda'an irratti specialize godhanii hojjechuun fuulduratti hagamnu siqsuu danda'an. Dhuguma jettee namni heddummaatee jira kan baratee fi kan amma speciality wayii kan qabu skiilii tokko kan qabu. Garuu hoonu akka jarrisuun walitti dhufuu barbaanne motivation tokko kennuu qabna, incentive kennuu qabna. Jarri amma biyyarraa ba'anii jiranii. Jarris maybe nama Oromoos ta'uu si mala. Amma jarris mana edda biraatti qabani. So maalumaaf nama Oromoo gargaaruu barbaadanii. Reasoning sana kennuuf qabna mootii incentive sana. Hoo naasa goonee kaaneeti eddatti ufuu danda'anu bakka tokko establish go'uu qabna. Wala Minnesota ta'uu yookaan cyber space wayii ta'uu akka Paso akka But popularity in Baker, yookaan Skype ta'uu foorumii tokko kennuuf qabna. Eddee namni Oromoo professionally Oromoo eddee walitti dhufaniiti eddee yaada jaraasaa fi abdii jaraa akka eddee wal jijjiiruu danda'anuuti kennuuf qabna. Naa isa goonee kaane nama tokko nu barbaachisa akka liidarii wayii nama kan yaada kana hunda abdii kana hunda kan taa'eeti kan katabuu danda'u. Katabeeti achiin booda koomitii wayii nu barbaachisa. Kan abdii kana lallaareeti kan kun hojjetuu danda'a, kan hin hojjetuu hin danda'u, kan ilaaleeti, kan adda babbaasuu danda'u. Naa isa goonee kaane namni Oromoo, uummanni Oromoo wala Ameerikaa, kan Austraaliyaa, Yurooppaa, kan biyya jiru waan nu jabaachuu hin dandeenye riizinii sun hin jiru. Na isa goonee kaane. Garuu kan isa hundarraa kan importantii kan ofitti jabeessuu qabnu ijoollee keenya barsiisuudha. Ijoollee keenya hoo barnoota sanaan qabaatiin beekumsa sanaan qabaatiin akka uumatti fuulduratti Oromiyaa kanuma jedhamtu akka uumatti jira. Isa yaadni koo. Mariin dargaggoota Oromoo waliin dhimma diddaa barattoota biyya keessaa ilaalchisee gochaa jirru kanaan hin xumuramne. Kutaa xumuraasaa sanbata dhufu qabannee dhiyaanna
Har'aaf qophiin qabnu kanumaa waan nu dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa qopheessinee kan dhiyeessine Aliyyi Galatoo fi Annaa Basaa Waaqjiraati fayyaa ta'aa.